Yoo shamar ka fune urun YouTube keessa nagaa keessani an nagaa kooti kanneen Ibsa Apps irratti nu hordoftan hunda keessaniifu YouTube channel keenya haaraa wanta taniif subscribe gochuun gadamaati kiyyaatti dabalamaan sinin jedha. Arras video tokko qabadee isiniif dhufee tan jira haala salphaa ta'eetiin Ingiliffa dubbachuu dubbisuu waan barbaadan barreessuus akkatti isin dandeessaniin isin agarsiisa. Learning English jedha Play Store irraa salphaatti ni argattu achirraa buufattanii itti fayyadamuu ni dandeessu. Arras illee seenne waliin ilaalaa dirqama kiyyeessan barsiisuuni. Kanaaf immoo video kana share godhaa fi obboleeta keessan hiriyoota keessan ni gargaara waan ta'eef fuula kana fakkaatu isiniif baasa. Yeroo jalqabaatiif learning English jetti learning isin jetti barachuudhaaf jechuudha. Kuno asii waan barbaadan gosa nyaataa gosa foodii maal gara wantoota garaagaraa paartiidhaan qoodee as keessa isiniif kaa kuno number jedha lakkoofsa wantoota garaagaraa animals beelladoota manaa kuno parties jedhee asiin akkatti isiniif qooda isin kana keessaa waan hunda isaa baratanii erga fixanii isa lammaffaatti examtiis ishii jettu kanatti gadi ceetu. Innis immoo kuno examti 1 examti 2 jedhee cancel jedha. Inni kuno isin barsiisa erga isa gara olii baratanii kuno isa kana immoo barattu jechuudha. Isa kana hin baratanii gaaffii isin gaafata isa kana keessaa baaseet asitti gaaffii isin gaafata kun maalidha isin jedha. Kuno isil saw dog jedha dog jedha waan ta'eef dog kuno asis football kuno deebisaa hin argatta qaama waan hin taane tuqa kuno hin argadhu kuno ilaala goot kun amma fakkeenyaaf goot jedhe kuno wantoota biluu kuno hin dubbattu jechuudha wantoota garaagaraa kuno amma sin argattan asitti isinii qaba amma dhabdan isa asitti isiniif qaba jechuudha. Amma sachumatti deebitanii examti 2 irratti immoo ilaaltu amma immoo kun immoo maanni kana hin beektu ta'e hin katabdu yeroo sin yoo katabu kan hin beektan ta'e bira darbitu kan hin beektan ta'e bira darbitu kan beektanii katabuuf yeroo sana barreesseetu isiniif dabarsa dubbiseetu isiniif dabarsaa jechuudha. Inni mataa isaatiin kun barnoota gaariidha waan isin fayyadu waan barbaadan isin irratti barachuu dandeessu. Asiimmoo beektan kuno kana lamaanidha asii cancel jettanii bira darbitu faan kan jedhu immoo dhuftaniitu immoo kuno faan keessaas immoo hin barreessituuf kan beektan amma fakkeenyaaf burush jedhu burush yoo dhabdan kun akkanumatti waan argitan waan barbaadan shoe brush shoe brush jette ofishiitiif isiniif wannoo jetti inni lamaffaallee akkasuma waan barbaadan yoo wannoo jettan isinuu deebisaa qabattee isiniif dubbifamallee ana asisiitingii isaa seentanii ilaaluu abaawotii isaa immoo waa'ee isaa maal akka ta'e waa'ee appilikeeshinii baruu ni dandeessu akkasuma exit jettanii keessaa bahuu ni dandeessu guutummaa guutuutti happii arra isinitti agarsiise kana fakkaata gaa. Ordosun channel Ibsa Apps haramo waan ajaa'ibaa tokko isin barsiiseera jedhee na yaada abdii guutuun qaba. Kana learning English jettanii Play Store irraa buufachuu ni dandeessu. YouTube channel kana immoo subscribe, like, share gochuudhaan na cina dhaabban isinin jedha. Wanta isin dhibe immoo comment irratti nu gaafachuu hin dagatina. Bifa videotiin qabannee isiniif dhiyaanna. Hanga video biraatti walitti deebinutti nagaanaaf ta'a.